Hayyee reefuun tanagaa kabajamtoota uummata Oromoo hawwaniif manguddoon babbareedduun kan kiristaanaa kan musliimaa kan waaqeffataa kan protestaantii kan addunyaa irratti argamtu nagayni waaqaa bakka jirtanitti ulfinni isiniif haa ta'u. Akkasumatti shamarraniif dargaggoo babbareedduu Oromoo tan kiristaanaa tan musliimaa tan waaqeffataa tan protestaantii kan addunyaa guutuu irratti argamtan nagayni waaqa keessanii nagayni rabbii bakka jirtanitti isiniif haa ta'u. Gabrummaa bilisummaatti isiniif haa jijjiiru. Wallaalummaa beekumsa isaatti isiniif haa jijjiiru. Dogoggora gaariitti isiniif haa jijjiiru. Yakka eebbifamutti isiniif haa jijjiiru. Aamiin jechuun eebbifamuudha. Kun ayyaana Oromooti. Hiriyoottan kiyyagaa kan halkanii guyyaa jalatti na hordoftan galata keessan yaa babbareedduu haadhatiyyaa shamarraniif dargaggoon Oromoo ajalatti na daawwattan bara beekaas na hojii jirtan qabsoo Oromoo kanarratti jiruu Arabaa keessattis gubachaa shabakaa kana maallaqaan guuttattanii jechuu kiyyaa. Namni isin hin beekne qabsoo Oromoon beeku. Namni kabajaa isiniif hin qabne isin ijoollee Feesbuukiitiin miti qabsaawaa Oromooti. Waan miidiyaan dabarsu kanaaf caalaa isintu dalagutti jira. Kanaafin xiqqarraa hanga guddatti guutuu keessan suuraa keessan babbareedaa ka shamarranittis istoorii kiyya gubbaa kaayaa. Dargaggoos akkasumatti isin kaayaa. Bareedina keessaniin boonuuf addunyaatti isin mul'isuudhaaf waan salphaa isinitti hin fakkaatin. Ani obboleessa keessantu isin godhaa. Beekumsa jechuun isa kanaadha. Oromummaa fi qabsoo jechuun isii tanaa. Malee akkanumatti iyyuudha miti. Ajandaa walirratti baasuudha miti. Balleessanii natu balleesse jechuu caalaa wanni mi'aawu tokkollee ni jira. Namni badiidhaan of tuulu. Kan akkasaa diinni Oromoodhaan jiru. Wanni lama. This world books psychology da. Psychology da. Wanti lama gufuu milkaa'ina ilmoo namaati yookaan uummata addunyaa kanaati. Wanti lama. Wanti lamaan kun waan darbee yaadatanii gaddaan of ajjeesu gufuu milkaa'ina ilma namaati. Naatu caala ja'anii wal mormuunis gufuu milkaa'ina ilma namaati. Jecha lamaan kana kan Oromoo kabajama Oromoon badiin qabu. Andiinni kiyya guddaan nama Oromoo ummata Oromoo laal ummata Oromoo wallaalaa se'uu fi gawwoomsu yaaduudha. Yookaan seera Oromootiin hogganuu muudidee Oromoon hoggana naan jiru. Olaantummaa Oromoo kabajuu diduudha. Addunyaa kam keessatti olaantummaan ummata kabajamaadha. Mootummaan ummata malee. Hoggansi tokkommas seera mataa isaatiin osoo hin taane seera ummanni itti kennuuni biyya sana hoggana. Abbaa fedhete. Seera ummanni Amaaraa kenneen hoggantoonni Amaaraa hoggana. Abiyyi hoggaa hogganu seera isaatiin osoo hin taane seera Itoophiyaan itti kenneedha. Ammasiif galaa. Akka keenyatti seera mataa isaanii baasaniiti miti. Gaafa hoggansi waliin kadhannee biyyatti galan. Ummata Oromootiin mari'ataniiti. Kanarratti waliif galle mootummaa kana wajjin. Eega namni gartee mari'ateetiin ummata isaatii wajjin bara koora teessisete
yaada kanarratti waliif gallee jirra mootummaa kana wajjin kanaaf akkam jetta Oromoo bal'aa jee dubbata waan appumaan psychology dha wanni didda qabu waan appumaan psychology dha waan appumaan psychology jechuun waan marruleen success inja psychology books beekumsi siyaasa wonderful reader books them Google say barbaadu ayyootan gaafadhu waan appumaan psychology nama tokko qofa moosisu ammas waan marrul psychology yaada nama tokko qofa hay malikan yaada gamtaati moo an malitti namana waan marrul sontain social rule itti namana social psychology itti namana social yoo namanne waan marrulin qabsoo garaati tamboolatti ilmaan Oromoo dhiiga ilmaan Oromoo meeqa balleessiteedha laal hogganaa taatee bar hogganuus nama rakkisu waan hoggantu san jalaa uumu tu nama rakkisa mana keessa jiraachuun nama rakkisu bar mana san uumuu tolchuutu nama rakkisa qeyroo hogganuun nama rakkiftu qeyroo san jaaruutu nama rakkisa waliif galle jaallawan kanaaf qabsoon tun nama tokko ni miti lubbuu dhiiramee qagaaga'ama waa meeqatu bada jechuu kiyya isii tana yaanni lama gufuu milkaa'ina saba tokkooti ummata addunyaa kanaatiin jedhe naatu caala jedhanii wal mormuun gufuu milkaa'ina eenyumaati jaartii teetiin naatu ol caala jaarsaa fi jaartii waliin jechuun namni waliin deemu tokko naatu caala jedhanii wal mokkoruun wanno emenni fi kelloo jidduutti argamee wal mokkora kana hunda isin jidduutti kaa'e isa kana kanaan balleessutti jira isin jidduudha wanni maas warrumaan duraan OMN deeggaroo OMN itti kaa'aniif maamarrashii tokko nama gartee ilma Oromoo argee keessaa amma bakka bu'aa godhatan boordi isa kana tuquu diddaafi beekaa maddi tuttuqan maaliif sammuu isaanii osoo ganaa isaan jecha san hin dubbatiniin maaliif sammuu isaaniitiin dubbisa sii galee akka isaan wanta miti nuti baara godhaa miti bar nuti Oromoo amma baaragee miti bar Oromoo dammaqaadha bar nuti Oromoo Portugal illoleedha bar Oromoo Masri illolee bar nuti jechuu kan Minilik cabseedha bar nuti Oromoo irraa jechuu keenya kan Oromoo godhee dhaabe takka manarra deemee barsiisee lubbuutti wareegedha seenaan gaafa eebla guyyaa 15 gootawwan sun shiftaan Soomaaliyaa ijoollee kiristaanaa qabsaa'ota kiristaanaa fi keessaa baasaa warri islaamaa kophatti asbaa jarri jaamessu gootawwan Oromoon argeedhaa biqilchite abadan nuti Oromummaaf manaa baane malee gandummaa fi amantiidhaaf manaan baane waliin nu fixaa jedhanii waliin rashanaman takkitti tun qofti inni keessi seenaan iyyeessan qabu ji'ali birraan dhaggeeffadhu amali birraa afaan inni gisiifataadha alli birraa bakkiin irra taa'ee si hogganu isaan gosaati dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu gaafuma warri amma Johaar manaan jettu kuni gaafa Johaar ajjeesuudhaaf deeman ja'amee itti marfamee jaame san ijoolleen 86 takka kufte taar argeedhaati miidiyaa kana gubbatti takka illee ndeessine maqaa isaanii beektanii waan jenni hin beekan gaafa biyyi filammaan biyya sandaqan hargee sandaqan osoo hargee asii gubaa jiranii nam miliyoona tokkoo fi tuqa sadii bakka isaan jiran hangammatti fafacaasanii hin beeyne kan daa'ima wajjin ibiddatti qabsiisanii waa'ee isaanii dhiisanii Johaar akkana godhuu keetitti baay'ee siggaddinee janiini waa'ee Johaar dubbate hargee malee jira kun hoggaatti dhaqee walgahii gaafate guutuu wantaa keessatti haajjeefamuu Johaar illa hargee yaa'oo dhaggeeffadhu
yoo jaalala taates dhaggeeffadhu yaa kijiba qabsoo Oromoo tan beeytaami kijibdu suuraa post godhuun Jawaar jaalachuudha maal rasaasa bituutu Jawaar jaalachuudha suuraa caalu post godhuudha rasaasa caalu ajjeesee bittee waboo kannuutu qabsoodha dhaggeeffadhu hiikaa wabootu maal akka taate kan beeyni yaa amma tana taati dhaggeeffadhu gaafuma Haacaaluun keenya wareegame kana ijoollee 350 Haacaaluu jala wareegame dargeerraa dhaggeeffadhu maalirraa sawa jirta seenaadha ka histiriidha bare laal ummanni keenya kun history books hin qaraaneessa history books hin qaraane history of guys ni himan history books namni history hin qareen dubbachuu hin danda'u waan inni isinii himu kana miidiyaa gubbaan bayina waan inni isinii himu kana Oromoo facaafta waan ta'eef isa kanan isinii hima beekumsa haasaa obboleeyyan kiyyaa laal hoggaa waan kaleessa as deebi'eetiin isin hundi quba qabdanii waan kaleessa ilmaan mishiinarii Wallagga macca booranticha kabajamaati obboleessa barento Oromootiin ilmaan mishiinarii Yohorroo maafiyaa jedhanii hijibo Tigroota jedhanii kanarra faarsuu taane hiji arrabsan deebi'eetiin dhiifama naa godhaa jee caffee kaayee miidiyaa kanaan osoon sirba san gadi lakkisin dura boo'ee mimmaa kiyya liiviidhaan hin qabaa this is my history dha eenyumtu naaf dhiifama naa godhaa please Oromoo walitti naa fayyaa please jee kadhadhee ammas godhe Jimma kuulloodha Jimma macca booranticha Oromoo kabajamaa Oromummaa mulquudhaan Jawaartu kana godhaa jee qabsoo Oromoo kana godhaa jee guruppii kana Arsii kana godhaa jee maqaa Arsiitti hirkatanii saba kabajamaa Arsii kabajamaa hiji an hoggaan wanta kaballeessu argetti hirkadheeti miti hoggaa laal hoggaan naafi dhiirti olii deemnu hoggaan dhiiratti dubbachuu deemnu tokkollee na argeettee afaan kan gorre eenyumtinuu ammas anaafi dhiira sun tolitti dubbata cimseetiin dura hubachiisa walii gallee kaayyoo irratti tolitti dubbanna waan taateef akkas jallammata fuudheetiin maal diinni saba guddaa humnaan bulchuu waan hin dandeenyeef gosaa fi gandaa fi amantiidhaan diigee bulcha dhaggeeffadhu Jimmaas akkasittiin dhiifama gaafadha naatu araarsaa beekadhu jaarammas deebi'e Abiyyi qeequun Abiyyitti dee ummanni Oromoo fi muude Jimma qofa miti guutuu Oromoo irraayi tik ijoolleen Arsii leencoo baatii Arsiiti guddaan amma nu rakkisechi keessaa Adaanech Abeebee tadhiigaa Haacaaluu awwaalte intala Arsiiti Biraanuu Juulaa kanarra ilmaan Oromoo fixaa jiru waraanni guddaan gurbaa Arsiiti way hangaasaa fi Jaafar Harargeeti walitti waluma gala keessanu ilmaan bareen tooti walitti hunduma keessanii waliin taatan jechuu kiyya kan muddatees mataa keessanii ana kadiini miti gaafaan dhaabbaddaa isinii jee an maraataan ture jechuu kiyya amma gaa eenyu turre maraataa Oromoo biratti kanaaf na arrabsitan jechuu kiyya kanaas nu manobse waa hedduu beekadha maqaas naa baasan adaree jaan osuman turin naan eegalanii mire Jawaarii Yamanii janiin dhaggeeffadhu Jawaarii Yamanii janiin dhaggeeffadhu an hoggaa qubee ishee Maammarra Shaadin Daleeyne jee noo dogoggortee jirtaa dhaabbadhu hoggaa hoggansa keessa achi fiige dhaabbadhu maaliif dirqama waan qabuuf nuundinu nuutu qabsootti kenne waan ta'eef uummata Oromootti kenne waan ta'eef arra akka kun hin dhufneef dhiinni ilmaan Oromoo qabu amaanatti kenname hoggansaa barboo hoggansa bar Abiyyuu barqawween jala deemanii eeganii marroo barqawweedhaan jala deemnee hin barboo hin beektu kana yaa hin beektu kana
hunda keenyaatti itti gaafatamaadha. Dhaggeeffadha jibba hin keenye jechuukooti. Dhaggeeffadha hunda himeetiin lafa kaaya. Ananga eenyumti nuun tarbinaa godhun eeggadhu. OMN kana steeka biraatis OMN qabeenya uummata Oromooti. Dafqa biyya Arabaa keessatti kana du'e biyya Faranjii keessatti du'e kan Oromoon gadi dhaabbateedha malee namaa miti kan dhaabbateef kachi keessa dalaguus tolaanii miti. Akka oboon tolaan qabu maallaqa kafalameetiif maallaqa gurguddaan tolanii miti. YouTube irraas maallaqa argata. Argatu. Kana miti dubbin. Takka wobojuuf takka sirbade indee isine jetti dubbadeen beeku. Interview gaafana isaan achitti godhe Ameerika irratti. Interview nan seeraan kaa'ee itichaa gaazexaa isaan kun isatu na godhe. Jecha sirraa muranii akka nama maraataa na godhanii post godhan. Itti koofleetu baan daawwitee bira dhaqee maaliif iccitii qabsoo kana gaafattu siif hin himu. Muranii akka nama maraataa siif hin hima. Maaliif dadhabsiisoo qabsoo Oromootirraa na dadhabsiisu maaliif qabsoo hidhannootirraa kanarra boollatti naqamuu deeman jechuu kiyya. Arraas jalaanaaf ne wallaalummaa isaanii waan hin beekuuf obsan qaba. Kana bira hunda dabramee ankeellonis waan naa godheen qabu hunda keetirraa tokkollee naa kafaltee post goota malee sirba kiyya tokkoo keetiif hin ayyamu. Dhaggeeffadhu. Farahaan yoo taate sirba kiyya guutuu YouTube irra kakaayyate miliyoona meeqa views katti argatu isa. Takka maallaqa naa kafale ijee ittiin gaafanne. Tanaaf dubbadheen beeku. Yaadaddeetuun beeku. Obboleessa kiyya. Eenyumaa uta'e jechuukooti. Tokkoo keetirraa dhimma hin qabu jechuukooti. Ammaraatan Rabbi. Waa takkas fiduu hin dandeessu uummata Oromooti. An hiji. Afaan Somaaleetiin dirgim godhee oboo kiyya faarsuu hin danda'a. Afaan Adareetiin faarsuu hin danda'a. Afaan Ingiliffaatiin faarsuu hin danda'a. Afaan Suudaaniitiin faarsuu hin danda'a jechuu kiyya oboo kiyya. Siifin dhiisa hoo barbaadde. Barbaadde Oromummaa keetillee fudhadhu jechuukooti. Oromummaa nanaaf maraatuu fi azaaba malee kanii waa tokkotti argadde miti. Kana bira dabramee laal dubbii oboo kanatti hogguta haadha tiyya kabajamtuu Saartuu Magarsaa Itichaa intala wanaagaa jaarsoo Oromoodhaati gostisiidha. Gosa jootee tolanaati. Kabajamaa guddaa. Warqee macaati. Gootitti guddoodha. Hayyee daawwitiif isaa raadikaalaa tasii dhalteedha sharmuuxitti haadhateetii kan naan jaanii. Gaafa san asli Oromoo jiruu guutuutti murteessanii asli Oromoo jiruu guutuutti murteessanii jiruu takkaa bar gootitti nakka asliin jirtu bar ta umrii sii guutuu mana hidhaa keessa waggaa 23 ati waggaa lama tokko osoo wayi waataami waggaa 23 waggaa 17 daggala keessa lolte Facebook kana gubbaa sharmuuxitti jaanii warrootan sharmuuxitti shaneedhaa jaanii jaal urjii dhaabaa hiikaboo jaal urjii dhaabaa hoggaa seenaa teenya cabsitu jechuu keenya jaal urjii dhaabaa tangartee gadaamee isa sitti qoreen galte takilaashii loltu hijaaboo tangartee gadaamee isa sitti qaruuraa cabsan tagartee kukuullee hijiboo lalal ituu murawwa hubbanna bareentoofa akalloo bareentoofa jechuu Gruppiin kun diinaan maddeeffamanii hoggaa qabsoo Oromoo diiguu deeman. Hoggaa qabsoo Oromoo dhiiga qeyroo meeqaa qabsaa'ota meeqaa waggaa meeqatti dafqine dhiiga meeqaa kennuu deeman. Amma akka haareetti ijaaruuf jirraa beekadha. Dhiiga meeqa akkasitti dhangaleessuun daaraa ta'e jechuu keenya. Qabsoo san hunda diiguudhaaf utubaan eenyu? Utubaa yoo eessatu kan Haacaaluu yoo tuqan hundi diigama. Haacaaluu yoo tuqan Jawaar Faanis boolla seenu qabsoon Oromoo hundi boolla seente khalaas. Utubaa tuqan Haacaaluudhaan guutuun sababa san godhachuudhaan daaraa godhanii qabsoo Oromoo
daakan jechuun Pentagon ogaa diigambar targeeta godhanii Pentagon ogaa diigambar bakka gartee bakka takkatti fooqin sun ogu takkatti ramiim taatu bakka san laallatanii tokko akkasitti daaraa godhan jechuudha. Haacaaluu argita malee guutuun sababa Haacaaluutti daaraa godhan jechuu kiyya qabsaa'otaa fi qabsoo Oromoo Jawaaruun bakka Jawaaruun qabsuudhaaf Haacaaluu balleessuu qabu. Dhaggeeffadhu. Haacaaluun kiyya garuu du'arraa na hambisuudhaaf isa biyya tana akka gadi lakkifne kan jedhe biyya guututu beeka. Akkam biyya tanas dirqamaan kadir biyyaan bahuuti dirqisiisaa baasaa ka jedha Haacaaluu kiyya. Akkam biyyaan baane kana duulaa ture kabiraati. Lola guddaa ture. Akkam biyyaan baane. Waa'ee dubbatu. Anna man tuqeessin qabu. Qabsoo Oromootiif jecha kunuuti. Kana biraas dabrame. Kana biraas dabrame. Ilmooti ilmoonan dhale. Arafaat kiyya kabajama. Kukullee Kadir Martuudha. Kaniin gooticha keenya. Haji Ibrahimii keenya. Yookaan qabsoo Oromooti hiyyoome qabsoo Oromoo irratti guddifachuu dadhabe. Usmaayyoonuu haati ilmaan sanitti dirreerratti ijoollee dhiiftee innis dirreerratti hafanii qabsaa'aan Oromoo tokkollee gartee kan ilmaan guddifate hin jiru. Naa guddisuu dhiisanii mucaa kiyya na arrabsiisisan na dha'uudhaaf sammuu dhuma dubbii gaafasiin abaaree hunda sii boollate naqe. Rabbiin kiyya naqe jechuu kiyya mucaa kiyya. Kana caalaa maaliin balleessi Oromoof qabsaa'u moo eenyuun tuqe? Sangubbaaniin gaafan Jarman dhaqe arsitu ite Kadir ni dhooyinaa jedhan asittis bar ni dhooyinaa jedhanii deemanii guruppiin kun arsii miti arsiin kiyya takkaana tuqe hin beekan arsiin kabajamaadha. Guruppii maqaa arsiitiin deemtu maqaa argeetiin deemtu Oromoo waliif faallaa tokkollee uumame hin beeku. Kanarra Oromoo boollatti naqan jara kana jechuu keenya maadheeffamanii kaleessarraa warra jaaramaa dhufe Jawaar fakkaatanii Jawaaris boollatti godhi galchee jechuuti. Arraan tana nuwa bootu Jawaarii hojii jira jechuu keenya. Argite? Ani bar jaalaa barboo jaalummaa bararra jaalaa barboo ani bar ilma jaal obsaati barboo an jaalaa barboo jaalummaa barakatti harkat an jaalaa barboo jaalaa barboo jaalleedha barboo jaal milkii bar ogaan anji ubar kaleessas jaaldame ogaan anji ubar koora taa'ameetiin anjaame malee bar waan sangaan qalameetiin anjaame malee bar jaalummaa nakatti siin kennamu barboo waraana san ogaan bar fuudhee warra waraana hin jiruuf gartee suuraa san poosti isinii godhu bar suuraa waraana abbaan fedhen baasu barboo higaabo waraana kanaa jecha kana gooteemi qabsoo Oromoo kanaa jechuudha. Qabsoo tana bar yaadannoo ni gammadaati ho'oon kun yaadannoo jaarraa baaqataati abbootii teenyatti ramimte waraana Oromoo dhaabbate waraanni kun dhaaba siyaasaati miti dhaaba siyaasaati waraana balleessuu hin dandeessu dhaabni siyaasaa waraana qabne dhaaba siyaasaati miti. Dhaggeeffadhu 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 dhaggeeffadhu. Mucaa kiyya bar yoo sila otuu bar sila bar guruppii ta'uu baatanii gosummaa silaa taate moo gosa samii sanii buuteen qabaami bo'an gosa samii sanii buute ramiim dhaggeeffadhu seenaa takkallee dura dubbachuu hin dandeenye gosa kabajamtoodhaa bultii qabaan Oromoo kabajamaadhaan qabaa ramiim si godhe jechuudha Oromoon narraa isin deebisaa ture rabbii kiyyaan narraa isin deebisaa ture. Hoggaan beekumsaan na hojii dubbachuudha. Beekumsaan hoggaa isaa moone beekumsaan taa'ee na hojii moo'uudha. Gosatti galuudha miti. Dhaggeeffadhu. Jecha shamarran arsii gudeen akka dirgee joosan wallaahi hin jenne. Akkas hin jenne. Guruppii kana gudeedhaan jee bakka argitaniitti shamarran arsii ka godhe siyaasaa san laan dha'u maaliif ni beekan arsiin kun akka na jaalatu ni beeka. Ilma isaatti maaliif nan jaalanne ilma bareentooti akkamiin nan jaalanne mootummaan kiyyaannoo arsiidha guutuun argee kun arsiidha arsiin kun wallaggaaf akaakayyuudha hunda keenyaaf akaakayyuu keenya maqaa akaakayyuu keenyatti maqaa nama tokkooti bara akkuma Kadir jedhamu arsiin kun akaakayyuu keenya ilma bareentooti.
Gosambeit asirraan shamarranii tillee fuudhee walitti jaara. Hogguta Ahmadiin Abbaa Jamal naar kaarrabsan. Haacaaluu kana dhiisaa osoo hin ji'uuni haacaaluu kana ogaatti duulan barreessee kaayuu ana irraa deebisu. Miidiyaa kana gubbaa warroota namarraa haacaaluu jedhanii suuraa asirra poost godhanii soba boo'an. Obboleeyyan Nabii Yusuf bar obboleeyyan Yuuzarsiif yookaan Yoosef obboleessa isaanii nabiyyummaa isaa beeynaan paawara isaa beeynaan ajjeesaniiti abbaa isaanii dura dhaabbatanii obboleessa keenya yayyii nyaate jedhanii abjuusaa himnaaniif janii boo'an. Cubbuudhaan obboleessa isaanii yayyiiti nyaate jedhanii boo'an. Akkuma irra boo'an kanatti. Dhugaadha moo dhugaa miti? Dhugaadha moo dhugaa miti? Dhugaadha. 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 Dhaggeeffadhu. Ana qofa miti jechuudha. Kadir Said guddaa akkasii salphisan. Miidiyuma kana jarri gruppiin kun waamee daawwitee mokonnin addeel filash kabajamtu barri feensi gogaatti yaadame. Dullatti shanii jedhanii kun. Gruppiin kun Oromoo takkaa jaaranii hin beekanii. Isiisan Rabbiin laal wanni guddaan nama ajaa'ibsiisu Jawaarfaan shanee taanii hidhamuudha. Hundi isaanii hoggaa hidhaman aba'oo taanii hidhama shanee. Dhaggeeffadhu. Uummanni Oromoo waa takka hin taane jechuudha jira. Yaa obboleessoo qabsoo fuula dura tarkaanfannee ammaas isin baasuudhaaf rakkannaa. Yaa boogattaa osoo hin juuniiti. Nuutu caala. Aboo Sayyidinaa Kadiir irraa barnaa namni narra beekaa jira je'ee gartee Muusaan gartee Rabbitti dhaadannaan boodeem Sayyidinaa Kadiir miskinticha kiyyarraa qaree akka keetitti nabiyyi fi naa wajjin naasooyne miskinticha kiyyarraa qaree jennaan kun fuudhee ijoollee taphattu irraa morma mure. Eeji. Ay boo kun haraami jaa Muusaan. Osuma akkas jiruuti gartee siin dabaluun jeene gasiin booda. Deem Sayyidinaa Kadiir na caalee fidadhu. Yoo kana biraa kan beeytu taate. My very zadija. Dhaggeeffadhu. Akkasi. Dhaggeeffadhu. Sanis fuudheetiin dhiifama jee. Mucaa qiyyaas. Dhaggeeffadhu. Deebi'eetiin ammaas sirbiin deengadda baase sun maalii kansa? Akka saayinsittiin siimaa dhaggeeffadhu. Akkanumatti ustee kaatee elee jettee akkanuma hin sirbite jechuu guyyaa. Sirba hiikaa hin qabne. Maariyoon ajjeese na dhabamsiise dhiisi kana. Kun walaloo ta'uu danda'u. Dhaggeeffadhu. Sirbi sun akka saayinsiitti, akka baayolojiittis, akka keemistiriittis, akka fiiziksiittis, akka politikaal saayinsiittis. Sirbi deengaddaa sun Oromoo resistance politics keessaa baase dhaggeeffadhu. These books can siyaasa kun. Resistance politics keessa jirti Oromoo nama siyaasadha. Gara government politics itti ka jijjiiruudha. Sambooda hoo maal godhe sirbi sun. Oromoon government politics itti eegalu guddate booda resistance keessa gara parliamentitti akka walga'e godha koora parlama daddacha kanarratti walii galuufoo hayyoottanii fi hoggansi Oromoo hundi dhaabni siyaasaa hundi political counseling bulchiinsa gaarii irratti political counseling books yookaan barumsa irratti yookaan beekumsa irratti yookaan siyaasaa hoggansa bulchiinsa gaarii irratti heeraaf seera irratti kaayyoo irratti walii galuudha. Yoo kun hin jiraatin qeerroonis lole waboon hoggansa waraana qaama if danda'a tokkodha. Mootummaa tokko keessaa. Hoggansi waan biraati. Hoggansa kana gaaka amman tana. Qabsaa'ota miti. Qabsaa'ota kanneen kaleessas waboon ni qabsaa'a. Hoggantoota ka fuudhee walii galuu didee qabsoo waboon qabsaa'ee fuudhee boollatti galchu. Qabsoo qeerroon qabsaa'ee kanaas ka galmaan ga'u didu. Isaan kana tokkummaa Oromoo miti ka didu. Hoggantoota wal gurguran. Qabsaa'ota gurguran. Hin kakachiifamne. Naatu caala jechuun wal mormuudhaani. Reefu kanneen sii himu san. Oromoon ammas dhaggeeffadha hayyuu feete fidi.
beekaa siyaasaa feete fidi beekumsa addunyaa kanan siifaasa this is English ummata kiyya beekumsa dhalchiseetiin du'a malee wallaalummaa dhalchisee hin du'u noftonyo dooma kun beekumsa miti kanina naasa'u kana beekumsa kun beekumsa olii gala addunyaati liqimsiis books kadir kabarreessee miti fidi kuno fidi Oromoon government politics keessa Oromo resistance siyaasa ofittisa kan ammatti jirtu kan waan akka amma huno suura abiyyi garagalchuufa suura yoo jabaate Oromoo baay'inaa kan dite wal nyaachuu beeyta jimmaan kulloo ilma maarii jettee wal nyaachuu beeyta wanni ati immoo gruppii amma ati wallaaltonni amma iftuultu kun waan akka ammaan tana wanni amma iyyitu kun nuti nu wajjin tasa abadan Oromoo mirga siif hin kennu seenaan keenyas mirga siif hin kennu rasaasa nafan si kaaya waan ta'eef sillee hoogganullee rasaasa nafan kaaya akkasitti na beeki bala gumma diise jechuudha akkasii galuutiin si keessa si fakkaadee si barsiisu jira jechuudha akkuma keetitti si caalaan jireenya hin qabaan kayyoodha qabsoodha Oromummaan nama raachitee ati fayyaa si goote tun maalisa Oromummaan Haacaaluu hojjeeftee si jiraachifte kun maalisa Oromummaan woboo daggalatti gartee daa'imman san galchitee si mana kee keessa teessifte kun maalisa qabsaa'ota injiraan irra yaa'u teessaa irra taa'ooti qabsaa'ota paamparsii jijjiirratanii qabne teessaa irra taa'ooti hattummaa fi diinummaa uummata Oromooti malee yaa Ali Birraan maal jeeseeta seenaan hiyyeessan qabu jedhe seenaan hiyyeessan qabu jechuun kan saamate hiyyeessi seenaan qabu jechuudha seenaa isaa sooree isaa tuttiin beekamarraa fudhate akkuma Abiyyi irraa seenaa Jawaar fudhate ittiin beekame Jawaar miskiina ittiin beekame san Abiyyi amaane kana hunda maaltu fide tiitissa ta'uu abadan namni waraana bilisummaa Oromoo qalbii wareegatu ke rabbi hojii ol dhabe ummata Oromooti hojii ol dhabe waraanni kun ni ashooftaa wooti waamee ka dubbattan ba kana hunda garaa kiyyatti obseete lammada deebise bu'aa takka san kaaftan jeen dubbanne waraana sogaa galuu jaan kunis galuu waggaa jaan jaamee tillee gruppiin kun Wallagga shaneedhaa hadhumuu jandu Harargeen shaneedhaa hadhumtu jandu hanga Abiyyiitti namanitti Abiyyiin deebanii abbaan gadaa lafaa ba'ee gruppii kana baasanii Abiyyiidha jaan jecha Musayilamatul Kazzaab Rasuuli Rabbii gadee boodaan Abiyyiidha jedhe astaghfirullah lazim kanallaa irree toobadhaa jeetin daddale Ali Sufyaan arrabsan tun qabsoodhaa Ahmadila baja bala rabsan kan karrafar so aboga dapat dauman jan abo kana miti nama dammeesanii jaarani abo yo ko ite ka jalala jaari abo jimma kullo ite arrabsu mi dabbad ya bo Oromo ta dabbad ana lali bilsigina stay Oromo fojjaddu bilsigina gari tay umanjuni bilsigina na magadin tay ni umanjani bar obale yankiyaka isaan kun akka sadarkaan argatanii fi mitire sawnin qabsaa'uuf soo angomsuu qabsaa'aasa ani bar qabsaa'aadha malee an angoo bar Oromoo angomsuuf hin qabsaa'u Jawaar angomsuu kan angomsuu an hogganaami bar we sirbaan jeesan gaawjiti jijjiiruun qabaa way lafallafuun sirbataatiire Sirbin dengadde sini baase ga akkasittiin siyaasa seenaa sini kaay wanni sun targee seenee ijaarame jechuudha marroo fideetiin kaay Jawaaris ka wal nyaatu hunda gosaas fidee kaayetiin Oromiyaa fi Oromiyaadhaan cufe Haacaalus keessa kaay jecha san keessatti jecha guddaa baaleen jenne ogaa janis hin mormine gruppiin sun akka mormaa kaasuun hin beeka ba asii immoo hawaasni maal lanja arsii jettee miti kadir keenya naan jaa hawaasni kiyya ijoollee teenya tabaalee fideetiin fuula isaanii duratti as jiranii Hawasan egaa waan san godhe booda
qabaadheeti miti abbaa kiyyeeyyee isa gartee isaaf kennuu nan danda'a maallaqa baaseetiin eega akkas naan jaan booda waan sabni kiyya naan jeegaa wendi daare no jechuu hin dandaaree saban na hoggana eega kana naan jee sabni kiyya hayyee raggaasisuun qabaa laal dhaggeeffadhu deemeetiin qarshii 30 Itoophiyaadhaa baasee lamma dakkaareetti London dhaqee akkaareetti waan san turchee gad lakkisee hin mormi maaliif isaan arsii fi laal baale jaanii walitti duuluu kaanaan miidiyaa kana gubba'aani an diigumsaa miti dhaggeeffadhu arsii wal arrabsuu kaan wali kaan obboleessa kiyya arsiin siikoo abbaa siikoo fi mandooti akaakayyuu keenya baale maqaan ji'u maqaa namni nutti baase obboleessa yaa obboleeyya kanaaf ammaas wali garagalaniituma arsii dhajanii maas baalee fi bakka lamatti qoodanii arsii walitti dha'uu ka'an kanaan harkaa facaase beekadhu harkaa hoggaa shanyii facaasuu deemu mee eenyutu irra dhiira kun hundi kun akkamitti ilaalamne kana godhuudhaaf natti duultamoo hay ani obboleessa kiyya aboo rabbiin isiniif haa kennu na dhageessa an obboleeyya kiyya laalka dhaggeeffadhu kana hunda maaliif qabsoon qabsaawataati fi dhiini sun akka ijoollee teessanii lafatti hin banneen maaliif diigamuudhaan bada kanaan jala boo'ee kadhadha jechuudha kan kiristaanaatis kan hunda dhiifama gaafadhe jechuudha wallaggaas jimmas dhaqeetiin arsiis akkanaati hunda sarra deeme walloos dhaggeeffadha obsa barbaachisa barsiisaa sossoba qabsaa'ota waboo wanni waboo taaneef waan gosa kana taaneefi nuti hoggansaa yookaan namatti naafneeti no qabsaa'ota nuti hoggansa miti qabsaa'ota hoggansa ta'u funyaaniin sidha hoggansa yoo naan jette ana an qabsaa'aadha qabsaa'ota on fedha mala hoggansa ta'uun fedhan dhaggeeffadhu seenaa kiyya kana faarsuu fi malee ammas akkatti na faarsituu fi miti soban barbaadu seenaa kiyya dafqeetiin hojjechuu qaba dhugaadhaan na faarsuu qabda kanatti gartee dibbee olii dha'uudhaaf guruppii wal jaartee abaluu kana gartee hogganaa dhagoonettee feesbuukiidhaan jaartuu miti hojiidhaan taa'uu qaba oromoon kaa'uu qaba seenaadhaan taa'uu qaba hoggansiisiin muuddan kanuma jechuu kiyya kanuma feesbuukiidhaan wal muuddan ka seenaa tokko hin qabne okkotee gurra hin qabnetti dhaggeeffadhu akkas godhan jechuu kiyya hayyeen jeen haloo daawwee gaafa rakkatee baranda irratti kufte dhi'uuma tana miidiyaa san gubbatti hin dhiyeessine ijoollee liibiidhaan naaf hin dhiyeessine OMN kun usumachi keessa jiru qamar kabajam haloo daawwee tagartee kilaashiin loltee bar oromoo gootee bar bo qabsoo oromoo guddoodha bar dhaggeeffadhu haloo daawwee on beene ati eenyu beekta haloo daawwee son beene joora beeytamoo haloo daawwee son beene marroo beeytaati moo kadiir beeytaati qabsoo beeytaati eenyu ati akkuma haadhattu kilaashii loltee barbo jaalaa barbo jaaleenyu haloo daawweedhaati jaal kadiir sa'iid kanas gubba walli sana akka kadiir sa'iid ni jira amrii guutuu kasii kaa'e deemir isarraa qaray jaalaa barbo kilaashii lolee bar kacitaan gubbaa meedee barbo kaati waa meeqa dubbatti jaarsa shaneette heji kana hunda guruppii kana diina kanaan diraayif eegaa isiniin jaa oromoo diggumsa wanni lama immoo ammaas dhaggeeffadhu
wani lamaatiin deebi'a. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Amma asittiin gadi lakkise. Jarman keessa hoggaa dhaqu Kadir kun kaleessa akkas jedhee uummata hawaasa jijjiiranii hoggaa jiran abdii keenya abdii xayyifaan ijoollee na wajji guddatanii Elemoo Alii kabajamaa dooktara muuziqaadhaati. Elemoo wallisaa osoo hin ta'in barsiisaa muuziqaa addunyaati bara. Hayi Itoophiyaa keessa Afrikaa keessa namni akka Elemoo akka sirbu hin jirre hin beektu. Kolkolee ati olii gadi utaaltu kana muuziqaa maal? Kana miti bara. Kolkolee akka keetti dhaggeeffachuu jirtu wallaalaa waan taatiif muuziqaan beektu. Muuziqaan beektu. Kolkolee. Barumsa muuziqaa akka faranjiitti hin qaraani. Amaaraan daansii taphatta. Elemoo faan baanii Abdoo Abbaa Jabal faan dhaggeeffadhu. Hawaasaa miti ree eegasiin ammas dhiifama gaafadhe. Hawaasa kee dhaggeeffadhu. Maaliif gurubbii santu balleessan hin balleessine jechuun danda'a. Mee qabsoo Oromoo fuutee gartee ati boollatti galchitee gartee qabsaa'ota Oromoo boollatti galchitee gartee waboo summii nyaachisuudha moo? Waboo arrabsuudha moo? Hawaasa Oromoo mishiinarii jettee kaan maal jettee kulloo jettee arrabsuudhaatu badiidha moo? Kamtu silaa gaafatamuu qaba? An qabsoo Oromootiif malee waan takka balleesseeti miti tanaaf na duulta malee waan biraatiif nan dandeessummaas shuguxiin afaan si kaa'e mi'a Kadir martuu. An abbaa jooffeeti adeera kiyyattiin bee abbaa jooffee abbaa fedhee beeka paraa kumaandoodha. Abbaa jooffee daggalaa kayyaniin hin beektu. Abbaa jooffee as amistanyatti direedhaawatti nama dhaheeti dhufee eessatti dhawa sabbiyaan itti dhawa hooggantoota wayyaaneedha. Adeera kiyya. Abbaa jooffee daggalaa. Hiji kophaasa deema. Waraana si sodaatu hooggansaa si sodaatu inni waraana. Kopha deema. Abbaa jooffee abbaan fedhe Finfinneetti dhawame. Mallas dhawuudhaa akka taa'e bara. Paraa kumaandoodhaa bara booda daritti dhalatee bara kun. Yee anka akkasiiti. Na dhageessaa. Na dhageessaa. Na dhageessaa. Na dhageessaa. Marroo kiyya gacsi godheetiin hunna ibiddaa sitti fide jechuu kiyya. Hunna nagayaa caaluuf ijoo dhabamsiifnaan gaa godhee sitti fide jechuu kiyya. Boombaarlee kana maraataa jechaanii turen boombaarlee vaayibreeshiniin siyaasawa. Boombaarleen kun yeroo basaastota hojii wal lola basaastonni kun gartee biyya liigee maal jedhanii Ameerikaatti kaasan. Waan namni suuraa inni gartee baaf godhaa wanta godhu kana gaafas basaastotatu isa kaayisa mootummatti kennuudhaaf. Kana gartee itti duulanii maraataas jaanii nama kan Afrika United yaa World United yaa wallaaf jaa namni kun inni mul'ata qaba artistii Dareege Maans inni jaalalatti amana kaayyoo isaati kan paartii walitti araarse paartii lamaan biyya isaa akkuma amma sirba galata raanfatamuuf miti san mee waan dalagame bituu hin argine. Biyya guutuu alama guutuu kilippii anti dalaguun qabu ilmaan Oromoo addunyaa guutuu kilippii hojjete faranjii wali qabi. Kana namni takka godhe Rabbi godhe. Ammas hafuura Waaqayyoon na wajji jira hafuura Rabbiin na wajji jira. Haqa san waan ta'eef hafuurri Waaqayyoon na wajji duule. Gargaritti faarfanna fakkaata gargaritti hafuura Waaqayyoo santu uummata Waaqayyoof sagadeef na wajji duule ja'ama. Anis faarfannaa utuu baate hin faarfadhu ture sirbaare namatti tole sirbaabi. Yaa Oromoo Waaqaaf sagade Oromoo Rabbiif sagade waan ta'eef Waaqni hafuura isaatiin na wajji ragaa ba'ee loleef sun hafuura Waaqayyooti ja'ama. Hafuurri Waaqayyoodha tumsa kooti. Haasawni isaa hafuura Waaqayyooti. Haasawa kana yookaan beektu taate. Raajii kanaatis isa qabuudha. Hojiin Waaqayyo hojii Rabbi raajiidha. Ammas dhaggeeffadhu. Asirraa akka waraqaan naan kan namni natti duulanii egaa Ameerikarraa maallaqa walii galleeti kan na fidan. Dhaggeeffadhu. Anaa biyya keessa gubate. Isumaan asitti darbame kana akka waraqaan naan kennamne. Nijjeef na janii. Biyyattii jettee rogaan niin deebi'ee jee lafaa ka'u
human right ochinuno dem sente dubbisiti shorr keessa jechuun natti murteessanii jechuu kiyya bakka harkatti kan dhawamu miidha human right ochin akkasitti hoggansi adda bilisummaa Oromoo lafatana jiru manni waraqaa irraa kennisiise jechuudha meeqa jechuudhaan kana hunda obseetiin dubbanne Oromoo gandaan faca'a ana argee jechuun narra ture an Oromoo da sinjeetu man sitti duula obsa qaba waan ta'eef qabsaan obsu qaba nabiyyiin tokko gareen tiisinitti reen ta'u nabiyyiin ta'u obsa barbaachisa qabsaan haaruun barbaachisu Arte jarjarte Mario itti gartee Oromoo boollatti naquuni hoggansi tokko wanni waa barsiisaa wanni waa qabsaa tokko obsa barbaaddi ummanni kiyya sababiin isaatis ummanni kiyya wallaala keessa waan jiruuf barumsaan waa duubatti narraa hambisaniif namni gabrummaa tokko narraa godhe waan ta'eef haynaawo ana na haa caccabsu narraa haa deemu ummallee yoo ta'e wallahi eenyumattuu naaru an sabni kiyya nan tokko sabni kiyya kan alam nashraha laka sadraka hunda garasi ila fi nijeni rasul saatina te wan jetterti sobami qabsooti gaggeestu rasobami tije rasul saati rabbin bashare kan hunda da basi goni nanji ana guddifate da sabni hada male ana yessa jiru echugooti hiyyumma kootini beekadhu qabaddeeti miti jiraachoo eenyuma caalan danda'a echugooti kana hunda itti obseetiin boombaarleenga ariyame boombaarleetiin si deebi'a bosona keessa firraa galee bakka boombaarlee namaa ga godhani ajjeesu barbaadan bosona keessa taa'ee addunyaan kun hundi ga maraataa jetteeni miti re taa'ee laal where is the brother survival gafen yesa bombale vibration gafa sirbe adunya tana guutu reggae uume reggae tana isa uummate reggae jechuun diktaataroota lolti akkuma nama sinjuu kana warra gartee naatu caala je warra gartee tokkummaa diigu kana lola hoggayyuu xiyyeeffannaa reggae dha isa kana rappiin immoo gurraachomina falmata iccitiin isaanii tuppaa kufan shoora guddaa warra taphatanii gurraacha irra gartee as keessatti kabajamuuf tuppaa kufaadha Oromoo as keessatti kabajamuuf tuppaa kufaadha shoora guddaa taphatan eenyojin Martin yojin Nitorias beji faadha bombarlinisga Africa Unite gaafas mara addunyaa guuturratti konsertii yaaman akkuma addunyaa wali garagalchee kana Ammas force jalata hunna jalata bombarleen get up stand up for your rights don't give us a fight qawween anda ija hayyo saati laal wobo jechuudha ikaza addunyaa tana gubbaratti Afrikaan qawweedhaan akka moot woboodhaan akka moot ana miti kan sinjee jarra abbaa gadaati sinjee waaqoo guutuu kana daddee abbaa keetii sinjee jechuu guyyaa kanas sii galuu didi abbaan kee waaqoo guutuu maal sinjee maal sinjaan hadiri miti kasi ninja kayo ba kasi ni ratin cece tau tire cuy ati sarsin dage ati sargen dage ati solla dage ati shawan dage ayana dawa na kaba ayanu madawa sanu kanu warte ga opinion ga fasira jaram wegal toromo kesati agefat Gefat. Ana mas galma ra kilo da barbadu rafta kai kapsayen beku. Karaman ni bagada isa dagen galma saji jibisa ta ensena sa babarisa. Kanam barbada tu galma bagada tim barbada. Ngale galma ara kilo da galma mililiki. Galma ko to ndau. Galma bagada tim barbada. Suno da bultumi. Ayana Oromoti sera fi hero ummat Oromoti arrasi wote hoggansi kamu sera fi hero Oromo rtengolin galinit ummanni Oromo taa'ee hangam muudinit eenyuma ukakachise eenyuma nu gara wobo as dhufun hin danda'amu
qabsoo eenyu harkaa qaba obbo harkaa qaba dhaggeeffadhu arro kaayyoon bombaaleen addunyaa irratti moo'een sinje akkuma nama moo'ee kanatti woboo guutuun kee woboo ettee jirte jechuudha yoo woboo jechuun kan kee kadir jechuudha miti yookaan kaayyoo Jawaar kuffisuuf Jawaar mataan isaa woboodha hoggansa woboo ta'uu qaba hoggansa woboo ta'uun ol guddachuu jechuudha hoggansa woboo keessaa tokko akka ta'uun barbaadu ture Jawaar nadii gammadaa akka ta'uun barbaadu ture akka inni guddatu hanqabsaa wada sinje agwaa hoggansaa keessa nan galchin yookaan rabbi sodaatu taate an kuturii keessa nan galchin qabadhu jecha nammaa safaan kiyyaan jee kana rabbiin kun na arga na haman caasu jechuuti ayyaanni dhiina kana Oromoo ayyaanni jaallawoon Oromoo laggeeffadhu lafeen anoolee na hawaraan lafeen calanqoo na hawaraan lafeen Abbishee Garbaa na hawaraan lafeen Baaroo Tumsaa na hawaraan lafeen Jaatanii Alii na hawaraan lafeen Tuulaa Surroo Gujiidhaa na hawaraan qabadhu an eenyumaa isiniime dubbii Shukrii Jaameefis haadha manaa baaftee wanteettu jaartii isaati ifiif isaan tolbeeka jaartii isaati ani gartee nama keessummaatti dhaqee dubbisee suuraa na kaasee an post ngoneefumaaf post godhan jechuudha jaartii isaati amal jaamtee haadha ilmoo isaati Ingiliis teessi namutu beeka obboleeyya an jechuudha ammas yoo waa'ee kiyyaa dubbachuu barbaadan walli isaan natti naafa malee walli isatti naaf hin beeku ammas wallisoota an wallisaa kaalcharaati miti wallisaa muuziqaa ammayyaati walli irratti wal geessu dura akkaataan itti wanni ana wallisoo waan biraati kayyoon kiyyaas waan biraati walii galle jimma kootis yoo ta'e takkaatu kembeeku addaan dhorka ture kadhaabbatu jimma kiyya kun biyya tana keessatti hoggansa dhiyootana rabbi isaa kiree hoggansa gaafa isaan natti duulan hoggansa Kaalid jaama gurbaa jimmaati aggaaroodha ji'a jaaguutu mana isaa keessa kana kaayee isa jechuudha ji'a jaarrafe na dhukkubuu keessa waan san irratti qabsoo Oromoo diigurraa biyya tana hoggaan dhufu akkitti qabsaawaa baanee fi Oromoon nama nuu taa'ee illee qabsoo nama silaa rasaasanii foo baasaa barbaarraan tere qabsoo nuti waamee qatti taane gartee ati barcuma irra teessee hoggaa fuutee kennitee daaraan goota jechuu keenya isin kanaafin isin dhaaba eenyumaa ta'e arran dandeessu dhibbaa dhibbatti mee dhiirataa tokko kalee isaa sanitti kajiirtu arsiitu jiika akka kalee isa dallalaa turte sanitti jiika kottu jii onneen kan koo baay'ee si jaalataa afaan kan koo seenaa kee dubbataa jechaan jeesan anoolee fi arsii anoolee fi calanqoo walitti hidhesan umrii kee guutuu filmii san dalaydee abbaan fedhanii ol liftaamii akkoo haadhateetee hojii sirbite walaloo san filmii guddaa san kaa'uu hin dandeessooti argee versiitii geessan an jettuuf kolkolee dhukkee gruppii saniin baana grupiin kun kamaali gruppii bilisiginnaadhaa tan qabsaa'ota fakkaatti teessu arrallee yoo taate tan maqaa harragee dhawachuudhaan maqaa arsii dhawachuudhaan hawaasa walitti maqaa wallaggaa dhawachuudhaan hawaasa walitti naquu qabsaa'ota walitti naquu qabsaa'ota diiguu gandaan qabsaa'ota baasuu dhaggeeffadhu laal ka Jawaar jalatti caccabee dhume mee Shamsuddiin Xahaa kana maan kaafne maqaa Sabaloo Kadiir maa miidiyaa irratti gaafa hidhaa dhaabee poostiin goone mucaa san michuu seenaa jiruu isaa guutuutti dhabe miidiyaa irratti maa gadi lakkisna maan baasina michuu seenaa qabsaan akka michuu seenaa jira jiruu isaa guutuu mucaan sun fitanne mucaa san akkaan teetee biyya girawaa san keessaa ka baafate ana waan hin poost godhadhanii beeytan jechuu kiyya mucaa san nama dubbatuu dhabe jechuu kooti jaalaa barboo abbaa qayrootti fi jinijaan kaafi kanaa jaalaa barboo kun
Jala barbo. Kalau bukan nih barbo. Komando dah barbo. Sena nih jasan kamu nih sinjuf. Agefat. Kanadu. Hundumma media dah. Media nu jinsa siasa dah mit. Sena lal. Kabri sodoma fa, anole fa, musik afa ummata barsiisu dah. Kanan dammeessu dah. Hujii media dah. Hujii warra siasa kakobaati. Mediaan siyaasuma keessa Suzenu kaseera dunia kanatti fuutee. Yookaan walitti fiduudha Al Jazeera san. Waraana bilisummaa Oromoo maaseena san keenya maali? Miidiyaan keenyuti. Miidiyaan kun keenyuti. Maasirba keenya boosun goone. Sirba gurguddaa. Sirba qabsoodhaa. Kutata ammatti deemtuun kanaa miti. Sirba qacelfama agartee boo sirba qacelfama mee fiiti Khadir Said. Usmaayyoo fiiti Nuhoo Goobanaa fiiti. Sirba kilsi godhee agartee guutuun nama maraachu ilma namaa. Yaa fiiti ka. Yan fiiti. Maan banne. Maan banne. Fiiti ka. Ebbisaa fiiti. Daawwitee mokonnin fiiti. Hirphaa gaanfuree fiiti. Ilfinesh fiiti. Fiiti. Fiiti ka. Musika waraana taleenjiidhaan dhufte sanu. Takana gilsi gootu dhawinsi meeshaa muuziqaa siidha. Yaa. Kanaaf horofe nama laaqqatu horofe hojii laaqqadhu jechuun aanaan dhoqqee jettee naan rabsitaa baale. Warra dhoqqee laaqqatu si hojii laaqqadhu jechuutu ifumaa warra dhoqqee laaqqatu aanaan dhoqqee jee naan rabsee jechuudha. Jaalallee allaattii raqatti nama geessaami. Daa'imni gartee nyaataaf waaman ergaa seetee diddi jaan. Abjuun abbaa kiyya Bakar Waaree. Abjuun abbaa kiyya Bakar Waaree. Otoo dhaggeeffadhu abjuun abbaa kiyya Bakar Waaree. Bakar Waaree hoggaan siin jiru mootichaa bare. Mooticha guddaa bare. Kamila satu onnee keessa hoggaa Oromoo juu bakka inni bu'uun beeyne bara akka kiyyaa kana. Yaa alaadha man qabne. Kawaata ka Oromoo imimmaan kan rirr godhee wanni dhangalaasuu bar. Oromoo hoggaan jee kana baroonni kan machaa'uuf kun alaadha ma qabu ka shonkora gadaadha ma qabu. Isa bishaan qabuudha. Ati gogaan Oromoo waan taatee hiikkaasaa maal beekta maal? Waan qabsuun taate maal beekta? Nuti jiruu teenya guutuu qabsoodha. Ati baaraga kee hoggaa afurii asooita qabsoo waggaa afurii finaan jetta. Noko balchiifta. Heeji. Heeji. Har'a Oromoon dammaqeetu Hacaaluu keenya qabsaa'oon silaanii wareegamaa seeraan nu awwaalame Usmaayyoo irra mana hidhaatii beeti waggaa meeqaas duule akkanumatti dirree irratti dalbame. Usmaayyoo Muusaa jechuudha. Dirree irratti abdii qopheen dirruma irratti darbame. Ka ilmaan Oromoo jaare. Yaa. Eebbisaan kiyyaas akkanumatti darbame. Yoosefis akkanumatti darbame. Har'a dammaqee. Har'a dammaqee. Oromoon qabsaawaa dubbachuu eegalee jira jechuudha. Hacaaluun kiyya wareegamaa ba'uusaa duriin beeka. Sifaaraa ta'uu danda'a. Hogguma baanuu bara wareegamaaf baane malee ni jiraannaa fi miti. Qabsaawaan hoggaa ba'u bara wareegamaaf takkaa jireenyaaf. Rabbi si jiraachise. Karaan bilisummaa dhibeedhaa ni beektaa takkee lubbuun ture gama tarkaanfataa. Jechuun jechuudha. Tokko lubbuun ture gama tarkaanfataa. Anis akkanuma yoon ammas jiruudhaan jira maal? Jiruun jira ammas maal? Takkaa jira deem beeku. Takkaa jiru waan jaamu arginu beeku. Takkaa farshoos waan jaamu arginu beeku. Oromummaan farshoo naa caalti anaaf. Garattuu nyaaddeen qabu yaa'oo. Garattuu nyaaddeen quufne.
amuchaa kabajamaadha. Biyya tana keessa hin jira. Zinaa fi jinjaan kaas hin beeku. Suuraa tana taniin shamarraniif dargaggoo lakkisu kana haadha manaatiin qaba. Shamarran Oromoo hoggaan gadhiisu kana dhiira Oromoo hoggaan gadhiisu ilmaan Oromootiif namilee taajeetiin haadha manaa kan kooyyamsiise akkasitti godha. Mataa isaanii ol qabnaa mataa ol qabatanii. Kun hundi mul'atu. Mee hoggansuma kee ati hogganumaa fi jinjaan kaatiin aan jettu kanas baase akkana qabu. Eega biyya alaa tan dhufee beekadhu ziizi Ingiliis. Qabsoo biyyaa caalaa sittiin qabsoo godhutti jira. Ka biyyaa jaareetiin beeku. Jaaramaadha. Kan barsilaawaa meeqaan dubbatamuudha jechuudha. Walii galee anatu hin feene. Kanumaanuu kanuma ammaas diinninis na duulu diinni kun diina wajjinis kiyyummaan kun as duulee waa meeqa godhu guruppiidhaan jedhame jechuudha. Isumaaf qabsaa'uu kiyya maaliin balleessi? Hai meelal kun hundi siirii isinitti dalagamte moo siirii isinitti dalagamte miti? Duuba akkas taatanii hoo milkooytanii jecha kiyya dhuftan moo hin dhuftan? Yaa nabii kiyya laal waan gartee nabii kana gandaan nama diiga gosaan nama diiga haqa ummataa ja'a mirga ummataa ja'a jaan warri Qureeshii maqaa isa balleessa jecha isaan dhaggeeffatinaa ja'a laal dhumarra hundi jibbaniiti nabii rabbii kanaan sallallahu alaihi wasallam kophaa isaa bahe nama keessaa ifirratti mootii goonaati waan mirga ummataatii fi gartee mootummaa Qureeshiidhaa seera rabbiitiin haa bultuu juu kana dhaabuu tiideemiitti tunu himii mootii keenya godhannaa janiin mootonni mootummaadhaan lolaa barre. Mootummaa gartee ana rabbii fi injoo kanumarra lolaanii jirtu kana. Hai. Hiji. Dhaggeeffadhu. Kana gaabaa xaalibitti gartee adeerri isaanii itti ergamanii kunoo kana siin jaaniiti gartee jaartii kadiyyaa fakkaattu qabda. Ambar jaartii laa samii sanii akkana buuteen qabaa bare. You know? Soora isa sanuu. Walii galee takkaatti shamarran Oromoo miidheen beeku. Guutuu wallisa Oromoo addunyaa irratti naasoo jira bara anka diirii barba. Amma abjuun naarkuu jirta malee zaayiraan naarkuu hin dandeessu. Kaayyoof naar gite malee ammas si hojjetaan kun ammas kabajamuudha. Dhiira jechuun kana. Aamumaan biin gijaa jaa Mozaart Shoppaan. Ani nama kana maatiji. Yoon an namaan adda yoo kan jettu taateti maraataadha. Hayyuu muuziqaa guddaa addunyaa kanaatti biyya Jarman Mozaart Shoppaan. Aamumaan biin nama kana maatiji. Mo'ataa taata. Hayyee an Oromoo akka Oromooti. Walii galee yoo Oromoo akka Oromoo ta'uun kiyya ani isin hojii walqaxxa ta'uun kiyya na kabachisiisuu baate kabajaa san hin fedhu. Hundarratti oliin olaantummaan tan mootiiti. Ola rabbii isin uumeeti. An olaantummaa kiyya namarratti rabbi ta'uudhaaf yookaan of dhaaduudhaaf ana akhlaaqni kiyyaas naaf hin ayyamu rabbiin kiyyaas naaf hin ayyamu. Wallisummaa kiyyaas hin dhaaduudhaaf osoo hin ta'in uummata Oromootiif qabsaa'uudhaafi yookaan if tuuluudhaafi miti. Yookaan if goggoduudhaafi miti yookaan ittiin na agarsiisaadhaafi miti yookaan beekumsi kiyya namarratti ilaallachuudhaaf yookaan namaan caala jechuudhaaf sirbutti hin jiru an obboleessa kiyya an namaan caaluun qabu yaaboo. Yaaboo. Na dhageessaa yaaboo. Yaa waan qabsaa'uun siin jiru dhaggeeffadhu yaaboo. Dhaggeeffadhu. Yaa. Asuma taa'eetiin ammas osuma akkasiin duulanii waldaa yaraa baadoorii bultum laal. Waldaa yaraa baadoorii bultum jaare guddaa raayyaa abbaa maccaa gargaarsatti kenname galmaan ga'ee jira dubbatee jira yuutuubii irra dhaqii ilaali waldaa sannaatu jaare hoggaanatti duulan akkamitti harargee jaare harargeen tun dhaaban qabdu hoggaanaan janii waggantan qabdu naan janii hundi isaanii hundi bilchiginnatti galanii harargee dhumtuu sana cinaaksan irraa Somaaleen fixuutan agartee isanii waan taateef maariyyoodha harargeen jaarmeen qabdu harargeen boo jaarmee akkam harargeen ta'a lama jaartee barboo akkamitti kan naan jettati. Akkamitti kan naan jettati harargee bira ga'uuf waggaa kuma meeqa si hafaa barbo silaa gartee haasawaan sitti haasawuu kana beeyte sadarkaa kana jirraa bar sadarkaa kana silaa dammeeyte nama dursitee dammaqu jechuun maraatummaadha jenshee Bakrii Sabaloo warra qubee dalage moo maal haasawite moo asaayilaminati abaa'oo etteetti hin deemtuun kun maali inni eenyu dalage maal miidiyaa Oromoo eenyu dalage maal waliftoota Oromoo eenyutu qaa'e maal haasawita maal haasawite kamilee kuffisee eenyu
Turkii kuffiseen. Kan Oromoo taasiseen. Kan Itoophiyaa jikseen. Gandummaan ijaaraa baatee ganda kee ijaarrachaa baate ka. Eegaa akka keetti gandummaa ijaaraa waan turiniif Oromummaa waan ijaaraa turreef kanaaf Oromummaa yakka waan taateef yaa gandummaa malee. Oromoo fixuun nurra ture Oromoo bitamuun nurra ture. Gaafa akkas jettu. Dhaggeeffadhu. Waldee kana ijaareetiin ilmaan lama galtuu kana naaf baafate gargaarsa Harargeedhaa jedhanii kan faantima tokkoon kennin maallaqa uummata miliyoona dirra faca'e. Gargaarsa uummata sanii madrasaa meeqa waldaa san hoggaan jaaru naar akkatti diigan as taa'eetii beekadhu. Ilmaanus Maayyoo Muusaa kanaan kan itti gargaaradheen waldeenni kun unoo ustaaz eenyu Jamaal Abdunaasir faan haa dubbatanii OMNs gabaasee jira jechuudha. Waldaa ala ijaaree naan jedhani nattas garagalanii. Raabaadooriin sirna Oromootiin kan jiru. Isa kana hoggaan jaarumas waraana bilisummaa Oromootiif ijaarradheetiin akka gandanaan hin jenne uummanni kun narraa faca'ee kanaan wanta godhadha. Kunoo guutuun na beekan. Yaa obboleeyyan kiyya. Yaa obboleeyyan kiyya. Kanaaf natti duula jechuudha. Harargee jechuun Oromoo jechuu yoo ta'u Arsii ta'uu jechuun sii galuu baate. Arsii jechuun Oromoo ta'uu yoo sii galuu baate. Nama tokkoo Jawaaruun jennaan Harargee guutuu dhiisi. Jawaaruu hoogganaa keenya jennee ol qabnaa Harargee guutuu akkamitti gartee gandummaa ta'uu dandeesse. Marroo tokko ol qabnaa biyya gartee kun uummata Oromootii bar. Aa obboleeyyan kiyya. Duuba namni galaanni fuudhee homacha qaqqabata waan ta'eef amala kana isin harkatti diigeetiin jira Oromoo guutuutti ibseetiin jira waan ta'eef maqaa keessan kabajamaadha yaa Oromootiyya. Eenyumaa kan tuyne guyyaa akiraatis qabsoo keessatti kan isin tuyne yoon du'ellee oomfiinaa godha an qabsoo keessan akkaan hin tuyne takkaa isin hin gurgurre ani obboleessi keessan ilmi keessan cimseetiin isin hubachiisa. Dhaggeeffadhu. Ammas waraana bilisummaa hin tuqinaa yookaan rabbi sodaattan taate. Ammas qawwee malee waa takka isin hin baasu. Ammas sistamni qabsoo dhagaa darbachuudhaan hafee jira. Warri ammas Jawaartu kanaa beek dhagaa darbadhaan hunjaajee abjuu godhadhu san hin jiru suni. Badee jira sun. Ejjiti olii baasu gandaan Oromoo guruppii kana ofirraa eegaa tokkummaa Oromoo diiguu qabsaa'ota Oromoo gargar baasu hoggansa. Abadan hallayyatti isin galcha yoo ta'e yoo of jaalattan dhiiga ilmaan keessanii qabeenya keessanii siifis qisaas hin godhinaa. Qabadhaa kunoo isinii hime'an bakka jirtan hundatti. Boosila Oromoo qabsaa'onni ijoollee Keeniyaa jirtu. Ijoollee Masrii jirtu ol naa baasaa mi'aayyuu kaminni. Kanumaa kadhadheetiin dadhabee rabbi naaf haa baasu. Kana hunda daandii isaanii irraa cufan jechuun kiyya Oromoo bilisoomte jenni. An waa takka hin jenne. Oromoon bilisoomte sin jenne biyyattii sin galle. Waa takkaas hin jenne. Amiskinti jira binumaan taa'eetumaan mora. Oromoo irra nafalee mire. Galataa seenyuudhaan barbaadu jechuudha. Kanaafis harraffamaatuma waa hunda kana hunda an waan jiru hunda qirii jiru hunda isinii lafa kaa'ee jira. Dhugaa rabbii kanan amannu jechuun haqa rabbii kana hin amannu jechuun rabbitti amannu jechuu waan ta'eef ammas rabbiin azaaba isin galcha. Boolla keessaan baane keessa isin galcha dhabama rabbi isin godha zalaalam keessa qabrii keessaa bar isin hin baasu barakaa wangeelaatiin abadan na tuqee tokkoon kee qabsaa'e yoo rabbiin si milkeesse atirraa na buti. Qabsaa'e abbaa fedhe fidi ni facaata. Waan si gadiitu ga'laal. Yoo kan adaraa heeraa seeraa beeku narraa qaba. Waraana tinarraa hin bu'in. Tokkummaa uummata Oromootti narraa hin bu'in. Nattis